Nama tokko galabatame miti baayyee jiru otoo beektanii akka sabaatti galabatame. Boonuun barbaachisu ture garuu dhiirri fuuldura namaatiin bo'u. Namni isin suuraa irratti argaa jirtan kun yeroo jalqabaaf nama reeffa yookaan du'aa fuudhedha. Yooyyaa harka fuunee kam jirtu maatii yooyyaa taayimsi na keessan egaarras viidiyoo kan biraa walitti deebiin jiru jiru kan irratti argamu istiidiyoo gammee addisuu keessatti akkuma kanaan dura barame viidiyoo riyaakshinii baay'ee isin kofalchisan isin bashannansan kanaan qabadhee isiniif dhiyaate kanaafuu yeroo jalqabaaf namoonni gara chaanaalii kan argatan kun yooyyaa taayimsi amalikoo keessanii sabiskaayib gochuun akkasiin maatii yooyyaa taayimsi haataniin isin gaafadha jechuudha yaadaaf eegamannaan koomeentii jalatti barreessoo kan naganne viidiyoo kana ilaaluu gaafa jalqabdan like goda te colle jaarsin beekutana rakkoon qabootti agarsiistani kanas ta'u sana maayikiin afaanitti qabamuusaa beekumsaa duwwaayyuu waan gahaadha nama umurii kanaa ta'ee maayikiin sun akka afaanitti qabamu barumsaanii dhugaman guddaadha karaa isa wallaaluu waan biraa ta'e jechuudha sagaleen koo isinitti fudhatee jennaan baay'isoo bee reefiin irri barraa ka'aa jira kanaafidha. Yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi yaa Allah jaarsa kee irra dabarsi ati irra dabarsi goloo jetti dammoo si haa goloo kudha waayee akkanaa sana bartana jaarsa namaatiin fuutee tarra. Maal goota beektaa ati dhugaa waan ati gootu tokko jechuudha akka jaarsi kee kana bira darbu barbaadataanaan ati wanta kanaan olii qabaachuu qabda kanaan achi immoo. Every TikTok social media kan ta'e hundumarraa bilookii gochuu ni qabda isaan akka inni fayyadamne gochuudha malee jaarsi bira hin darbu kan jaarsa umrii jaarsi inni silaa bira hin darbu kan osoo argate. Jechuun koo dhiifama. Mooyi moodeli. Jalqabbii bareedaadha. Anaaf siif garuu qorichi nu barbaachisa qoricha hojjaa dheeressu jechuudha. Meendiyyuu. Ana keessa lama. Maal agodha madara hawaasaa kun Itoophiyaadha dhugaa. Kun Itoophiyaadha maal agodha manatichi qoricha. Yeroo madarbe yoo dhagaa baay'een keessa sooshaal miidiyaa kanarraa argitanii jiru ta'ee lolaan mana namaa galee lubbuun namaallee badaa jira. Qabeenyillee baay'ee manca'aa jira. Namoonni akka kanaammoo jiru gaa waan godhan dhabanii mana keessatti of salphii of waraabaa bishaan mana keessa galee jiru kan daakan jiru gaariidha gaa. Ganni kuni dafee yoon darbe wayya kanaan achi mana hundee keenya lolaan guutuun isaaniif haala kana. Akkam jirtu biyya keessan uummanni Oromoo ba'aa kibbaa dhihaa kan jirtan hundumtu nagaan isiniif haa ta'u jecha haadhaan kanaan fuuldura keessanitti dhiyaatee fi. Baay'een keessan waan beektanitti fakkaatu garuu ani akkasiin bartanii jedhee kan hin dhufeerra dhiifama naaf taasisaa garuu fuuldura keessanitti bo'oon hin barbaachisu ture garuu dhiirri fuuldura namaatiin bo'u. Okay dhiirri fuuldura namaatiin bo'u beekna garuu itti barbaada tiiktookii manatteedha kanatti bo'otte si galatti balbala tiiktookii manatteedha kan boosse maal hojii maskii mangeerraa jaalalee na qabee kan jenne malee inni kaanuu rakkoo qabu meen dhaggeeffannaa. Maal jeetan beeku. Suurri ishee irraan gadii kanarratti kan argitan maskii mangee jedhamti baay'ee keessan tiktok irratti hin beektu tiktok irratti beektuun beektus namni muraasni beektu jedhee yaada garuu waan. Namni muraasii beeknaani gaa beeknaani nama muraasa maalummaa jechuun barbaachisu oduu dheeressuuf dhahe. Beektan itti fakkaatu hundi keessan hin beeku beeku keessan illee hin beeku garuu sheer folloo gochuutiin ishee bira akka gahu naaf taasisa maaliif akka hin barbaadu ishee bira gahu immoo isa isinitti hin himaa. Maaliif seetan beektu tiktok irratti ishee argee amma miti ergan ishee gaafadhee amma miti tureera baay'ee ture ergan ishee gaafadhee garuu isheen anis gaafachuuf mirga nan qaban itti fakkaata. Qeerroon mirga saddeetti fayyadamudha ishee gaafachuuf mirga guutuu qabda dhugaa garuu sheertoleesiin jechuufi sidiiruufis mirga guutuu qabdi kanasaa at the same time beekuu qabda maal ta'e. Kanam tokkoon hin qabanis bakka gaafachuuf mirga hin qaba. Kanaaf isheen mirga koo naa dheebuu hin dandeenye mulee dhiifama naa bu'eetis. Dhiifama naa bu'eetis gaafachuuf mirga hin qaban itti fakkaata. Innaa maal seetan beeku takka dhiifama naaf taasisaati gidduutti. We know by the way bareeraan akka inni. Maal seetan beektu tiktok irratti ergeen
shingat follow shingat ish tiktok ish jalate nanti tolinna follow shingat shemo follow back nago chudite malif eko afan toko naga fatta follow back nago chudite afan toko naga fatta share wali got ate kishe brago nata asa galatoma naga antura ish kan jalalale ato jalalale yo diri toko gafatte e ditte berbera cepati oboy rakong kamu kan kie garun naga kie tiktok ibarate follow tabe kani bo jiranani Iga kuam berada karena setahu saya negara aku sih follow sih kucuba ada, tanam kute tisih jalan tuh jitu lah actually. Nama ni bayi cari sini mau follow nama orang baru mana? Wanita nama ni suni ojek itu mana tu soler? Karena follow koru, yo sih itu soler karena sih subscribe kota mana? Cari sini lah pakai tadi follow sih kota, subscribe sih kota. So atas orang garu ojek itu nanti sih follow sih kota, angkana garanti sih yang kena, anani you garu follow kota. Tadi dia. I said for 5k, can you slap your girlfriend? Kuni ada berasa don debat tadi dia itu, namu tak kasih kasih offer nama gula ni ada benar kau kabel tiur kute, kalau dua hari lah kau duka, malay cari sekarang kasih kau macam ni je, aksualnya pun aku tak kasih kau macam bayi lah. What? Emni sin surah rata argajir tangkun, yerojel kabab nama refoyokan dua fureda. Jiru juga. Cakapan bahaya yang kesan gara jabes, yokani mobilnya saja cuni dan des. Garu ini nama aman nama adunya kena. Malah fikir nanti fakat. Nampaknya kun jalan le bahaya jalan tu kabatur. Jalan le saat ini sebuyu atau ko akas jalan iwaya wadi galan. Dan cakapan ramalu puran jurut. Ani si malay infur. Atas anak malay na berat ini rumin jecun wada wali galan. Ega utuma wada wali galan kana. Ega jalan ini buyu aja saat ini buyu antok. Afe utuh jiru, wanti isan e inegne toko, umami, innis malture, jalalle nisadu anad dunya kanarra bukot, ega innis kanaboda, akkuma argitan, wada isa e guf jeccha, guyaboa irret, refa ijet, ufata misurro gochun, fi kubela ittigode, hada manawarra isa godete jechura, ega isin, wada nam afgaltan, amma yomit, yokinimmo, amma malit e gudendesu. Oh, jangan jangan jangan. Waktu saya kesini bukan baru. Aku mau orang Perancis orang biaya ala toko toko syangguli itu fura toko bawa fura toko apa mereka itu furu. Ia kasih saya nak duga. Nampi wadah kasih Gujarat. Nampi by ink ini wadah mah. Eh, wanti sulu pun curut tidak kan? Nampi kan? Nampi pun kalau dua darbi le wadah saya kau jadi Gujarat. Memang jitu sih. Wah, karena nampi cakap malam tu. Like nampi mahu kenya sehera gay lagi sati. Namni akabi ya kanate chura namni toko fureke yo ishe yo kan ini dat abe darbe kan brafu chura nda ama kun gawo jalka ma yo kan ne fure du a fure sababu da efi akaga ila tilla kama anjuru si me comment chira tina farisa yo yeah I come just to romoko like jarabrati yo successfully tate habsha tate successfully tate na eliminanti no 66 na tinjet romona kasinjet Orang mungkin situ tu lagi ya. Balas sak deh, sinjal amal yang berangin tu. Okay, okay, tali. Nee, mal je tu sebab ayah kalau kan, ni om tu karakter ayah kan, nak kerja orang social media roti. Nee si mal je tu ayah kan, nama orang buat successful dapat itu ko. Mal je dan nama kat muka sana romon ni. Kau fikirkan, kau faham ini cerita kau. Urgun saya unda bagus, kau fikirkan. Untuk gelap betamu kan apa sih? Kami ini sih gelap betera, anis gelap betamera, anis sih gelap betera cukup. Akata nuta. Ada biak kasih lah, dulu akan berbaju so nyata of mar maru fitri bora. Ada biak kum beri dada. Nama toko galap batam ini tu guys, dua week tanya kasawati galap batam. Jiko yundi mati anjing ya semua. Racu.
Maalina aloo baaktaanii beektaa yeroo itti aanii taati geemii wajjin taphadhuuti maatii yooyyaa akka jiranitti si bira dhufanii akkati maskii galabbattu barbaanna sababa ta'eef qophaa'ee dhuga. Sirriitti maskiidhaan hin galabbatne akkati isheen si galabbatte kanatti warri biyya kanaa immoo kan hin qaanessine abdii guddaan qaba sinirra. Warri wanta kana cittoo dhagarraa warri isinii gale immoo cittoota isinaaf gochuu qabdan tokko koomenti jala galaatii imoojii kolfanaaf ka'a. Imoojii kolfaa warri naaf keessan isinii galeera. Warri isinii galle immoo hiriyoota keessaniif sheer godha. Hiriyoonni keessan meebi waan akkas akkasii hubachuu danda'u yoo ta'e jechuudha. Ammaaf akka wanta akkasii dafee naa galu garuu naan galle naaf. Dhibboo dhiingaddaa sana dhagaafame. Maara akka dhiingaddaa naan taphachuu fi. Maaloo adaraa giiftii saqa. Baay'ee tole haa ta'uushi. Dhibboo. Bakka. Hibbaka bakkisa udaan mangagatti sirakkisa. Bakka bakkisee udaan mangaa ga'e itti rakkisee maal jechuudha kun ga'es warri beektan komitii irratti naaf barreessaanis ni jira naaf naan galle bakka bakkisee udaan mangaa ga'e itti rakkisee bakka bakkisee adoon non beekoni warri beektan komitii irratti naaf barreessaa har'aa viidiyoo sii qabadhee dhiyaate kana fakkaatu jechuu yeroo ta'anitti viidiyoo bu'aarsoo bashannansoo qabadhee sii dhiyaate ammas nagaan keessa na baay'eetu nagaa naaf turaa.